Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu ba'd. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barnoota keenya kan tajwiida darsiin irraan tana nuti irra jirru darsii miim sukuunaati jechuudha. Miim sukuunaa murtee sadii qaba. Murtee sadeen isaa idghaama, ikhfaa'aa fi izhaara. Hoggaan miim sukuunaa idghaama tahu yeroonii fi miim akka isaa isa boodaan dhufe idghaama ta'a jennee dabarsinee jirra. Akkasuma hoggaan miim sukuunaa ikhfaa'a tahu yeroo baa'iin isa boodaan dhufe ikhfaa'a tahaa jennee dabarsinee jirra. Arra mata duree kanarratti miim sukuunaa yeroo izhaara tahu barannaa jechuudha. Miim sukuunaa yeroonii fi izhaara tahu dubbachuudhaan duratti izhaara jechuu maalummaa isaati laallaa jechuudha. Izhaara jechuun lughatan akka lugaatti albayaan ibsu, addeessu, ifa baasu, mul'isu sanumaani izhaaraa jedhan akka lugaatti. Wasxilaahan ammoo isxilaaha warra tajwiidaatti ikhraaju kulli harfin baasuudha cufa harfiidha min makhrajihi iddoo isiirraa baasu min ghayri ziyaadatin fil gunna gunnaa tirfii yookaahu dheereysuudhaan maletti. Irraan siif deebi'a. Izhaara jechuun akka isxilaaha warra tajwiidaatti ikhraaju kulli harfin cufa qubeedhaa baasuudha. Min makhrajihi iddoo isiin irraa baatu irraa baasuudha. Min ghayri ziyaadatin fil gunna osoonii fi hin daballe gunnaa haga isiin silaa qabdu ol osoo itti hin daballe yookaahu osoo gunnaan dheereessine maletti jechuudha. Cibaaraa izhaaraa kana kitaabban gariitirra maal je'ee jira? Min ghayri gunnatin jedha. Min ghayri gunnatin gunnaan maletti jedha. Cibaaraan san xiqqasho irdhuudha. Maaltu irrisa? Yoonii fi min ghayri gunnatin ka jettu taate qubeen nuun fi miimiilleen yeroo takkallee gunnaarraa qullaa hin taane. Akkasuma gunnaan malee ja'amuu hin dandeeyan. Garuu cibaaraan sirriidhaa tanii fi adda baaftu akkitti fadhame kitaabban san irratti illee dheereessumaan maletti jechuu saniif fadhame. Gunnaa akkitti isaan dubbatan gunnuma dheerattu qofa irratti waan dubbataniif jecha min ghayri ziyaadatinii tan irraa dhisanii min ghayri gunnatin jedhan. Gunnaa qabuu fi gunnaa ni qabaa jechuun isaanii gunnaa dheertuu fi gunnaa dheertuu ta'uu dhabuudha irratti fassaruu isaanii. Garuu san xiqqoo irruudha. Maaliif akka waan namichi hoggaanii fi qubee nuunii izhaaraa jiru gunnaa hin qabneetti fakkeessuun ni mala waan ta'eef jechuudha. Kanaaf ibaaraan tun tan sirriiti jechuudha. Min ghayri ziyaadatin fil gunnaa jechuun osoo hin daballe yookaan osoo hin dheereessine gunnaa osoo hin dheereessinetti jedha. Eeganii fi agartee izhaara maalummaa isaa bara. Izhaara jechuun qubee cufa baasuudha haffazuu qaba. Taariifa waan akkanaa kana idghaama, ikhfaa'a, izhaara qubeelee taariifa isii guututti haffazuudha qabdan afaan irraa deebisuu qabdan sammuu keessa qabachuudha qabdanii jechuudha. Ikhraaju kulli harfi min makhrajihi min ghayri ziyaadatin fil gunnaa jechuudha izhaara jechuudha. Cufa qubeedhaa iddoo isii irraa baasuudha ziyaadaa godhuudhaan maletti gunnaa. Murteen nuti irra jirru miim sukuunaati. Miim sukuunaa yeroo tam izhaara taati. Tuzharu izhaara ni godhamti yookaahu ni mul'ifamti. Almiimu saakina miimiin sukuunaa idaa ataa ba'dahaa hoggaa isii boodaan dhufe harfun min huruufil hijaa. Qubeen qubee hijaa'aa irraa ta'e hundinuu hoggaanii fi miim sukuunaa boodaan dhufe izhaara godhamti. Illa almiima wal ba. Miimii fi ba'i malee. Miimii fi baa malee qubbee 26 biratti maaltu maal ta'a jechuudha? Miim izhaara ta'a ni mul'ifamaa jechuudha. Miim amma gabaabaa jechuudha. Dubbiin isaa laaftu ulfaataa gootee ilaaluu hin qabdu. Miim yeroo tam ikhfaa'a ta'a hoggaa sukuna ta'ee dhufe hoggaanii fi agartee baay'een isa boodaan dhufe. Hoggaa tam idghaama ta'a hoggaanii fi miimiin akka isaa isa boodaan dhufe. Yeroo qubee lamaan tanaan malee jirtu guutuu guutuu qubee 26 haftee hoo izhaara tahaa jechuudha. Dubbii gabaabduudhaa ta namatti hin ulfaanne jechuudha. Kanaaf miimiin kun izhaaraa wanni irraa beeytu miimii fi baan isa boodaan dhufuu qofa laallata. Miim sukuunaa kun izhaaraa wanni ittiin beeytu qubeen isa boodaan dhufte izhaara qubeen isa boodaan dhufte maal ta'uu siin laallata. Miimii fi baa tahuu dhabuu isii qofa laalla. Yoo miim taate maal taate isiin? Idghaam taate. Yoo baa taate hoo ikhfaa taate. Kana lamaan malee wanni jiru guututtu izhaaraa jechuudha. Miim sukuunaa boodaan dhufnaan. Murtee nuti irra jirru hin irraanfatin. Fakkeenyi isaa hum fiihaa, hum fiihaa. Jalqaba irratti fakkeenya hoggaa fidu miimii isa boodaan faan jiru fidi. Miim sukuunaa kan isa boodaan faa jiru. Waan fakkeenya bakka tanaa isa kana fidateef qaba. Kitaaba gariitirratti maal ja'a? Faa'iin fi waawiin hoggaanii fi miim sukuunaa boodaan dhufe izhaara isaa tirfii godhii mul'isii ja'a. Qubee taanirra. Qubeelee taan hafterra waawii fi faa biratti akkaan irra mul'attii ja'a. Suni dogoggora. Kanaaf jecha akkuma kaanii tahuu siif ibsuudhaaf asirratti. Saniifi maal ja'anii akkatti afaanitti illee ja'an ugguu nama qabsiisan illee jechuudha. Hummoo fiihaa ja'an jechuudha. Akka sirri mul'attu jechuun isaan biratti hummoo min kan akka qalqalaa nama godhutti hummoo fiihaa jechuudhaa fi mul'isii sirritti siin jechuu isaaniiti. Garuu ammoo miin faan isa boodaan haa jiraatu, waaw isa boodaan haa jiraatu, qubeen haftee isa boodaan haa jiraatu, izhaarri isaa gosuma takka osoo hin qalqalamne hum fi miim irraa baanaan kara ilkeen gama keessaa, ilkeen finxii gama gubbaatii fi hidhiin gama jalaa gama keessaatiin wal tuquu qabdi jechuudha. Bakka afaan irraa ba'u jechuudha. Hum fi malee hum fi miti jechuudha. Dogongora keessan nuu fiduuf ta'a. Fakkeenyi isaa tokkoffaarra hum fiihaa akkuma san am lam tunzirhum laala miim duraatis miim lammaffaatis qalama gosa takkaatiin yookaan halluu gosa takkaatiin hallee inni qullachuu izhaara ta'uu siif ibsuuf. Wanni boodarraan dhufe maali? Tanii fi halluu diimaa qabdu tun qubee izhaaraati jechuudha. Laam qubee miimii miti, taanis qubee miimii fi bayillee miti. Qubee hafte jechuu kan jirtutti. Akkuma san tunziruhum laa yu'minuun ammaas laam lammaffaa. Akkuma kana gaa fakkii kanumarra godhattaa qubeelee hafte guutuu guututti miimiin sukuunaa isa boodaan qubeen 26 dhufnaan miimii fi ba'i malee jechuudha. Qubeen miimii fi ba'i malee jiran isa boodaan dhufnaan miimiin sun izhaara godhamaa jechuudha. Ayyee tanbiih dammaqii siin jedha. Bakka tana dubbii siif ibsamuu qabdu taati keessatti if laaluu qabduutu jira. Liyahdari alqaari namni Qur'aana qara'u namichi Qur'aana qara'u ifaa eeggatu maal godhuurraa min ikhfaa'il miimi ikhfaa'a godhuurraa miim saakinaa miim sukuunaa ikhfaa'a godhuurraa ifaa eeggatu jedha. Hoggaatam idhaa ataa ba'daha waawun aw faa'un hoggaa isa boodaan dhufe waaw yookaan faan hoggaa isa boodaan dhufe maal godhuurraa ifaa eeggatu ikhfaa'a godhuurraa ifaa eeggatu. Waawii fi faan hoggaanii fi miim sukuunaa boodaan dhufe maal ta'uu qaba? Izhaara ta'uu qabaami? Ikhfaa'a godhuurraa ifaa eeggatu jedha. Fakkeenyaaf akkam jedha? أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون هم فيها جاغرين هم فيها osoo hidhii waliin hin tuyne jechuudha. Hidhii osoo walumaan hin tuyne akka nama agartee kallattumaan funyaanuma keessa sagaluma qofa funyaan keessa ol naqee ikhfaa godhuutti jechuudha. Sagaluma qofa funyaan keessa ol naqeeti fa'uma dabra hum fiihaa jedha. Miim waliin hin tuqu jechuudha. Hum fiihaa hin jedhu. Hum fiihaa jedha. Hum fiihaa akkasitti izhaara godhamuu qaba jechuudha. Izhaara hoggaa dubbannu bilmunaasabaa akkuma ikhfaa bira dabarre ikhfaa hoggaa dubbannu birtifaacateen jennee moo birtifaacaa jennee? Irtifaaca lama kaati moo qubeen hoggaan ikhfaa'a irtifaaca tokko. Irtifaaca tokko jechuudha. Qubeen hoggaa izhaara irtifaaca meeqa? Irtifaaca lamaa jechuudha. Qubeen izhaara godhamtus kophaa dubbatamti. Qubeen keessatti izhaarri godhamus isa boodaan dhuftees kophatti mul'attee qaraamti jechuudha. Amma asitti yoo fudhanne hum fi faraqata kamuu lama jechuudha. Akkaataa sanii godhuu qabda malee faraquma takkatti hum fi hoggaa itti amma faa qofa dubbisa. Akkasii bara haa boodaati wanni dubbatte maali? Faa qofa. Sanirraa if eeggadhuu jechuu isaati. Wadaalika wanni namichi akkas godhee dogoggoruuf siin jedha. Littihaadi makhraji ilmiimi ma'a alwaaw. Waan tokko tahee fi iddoon miim irraa baatuu fi iddoon waaw irraa bahu beena shafatayni ta'anii waan tokko tahaniif jecha namichi akkas godhaa jedhe. وقربه من الفاء فاء birattis wanni akkas godhuuf waan makhrajinni miimii fi faa walitti dhihoo taheef jecha akkas godhaa jedhe. Kanaaf akkasirraa if eeggadhuu jechuu isaati. Ayyee. الفرق بين الإظهار والإخفاء والإدغام. Garaagarummaa izhaaraa fi ikhfaa'aa fi idghaamaa. Garaagarummaa izhaaraa fi ikhfaa'aa fi idghaamaa. Kan gaafannii fi ikhfaa'a dubbannu jadwalli yookaahu fuulli gaditti jiru fuulli 265 nuuf ibsuuf ta'aa jee dabarsiisan jechuudha. Bakka saniin maal jee yoo kan yaadattan taate ikhfaa'a hoggaa ibsu bisifatin bayna al-izhaari wal-idghaami jedhe. Akkasuma hoggaa dubbii san cibaaraa si gakkuchiisee ibsu maal je'eeni fiihi shibhun bil izhaar wa fiihi wa mukhalifun lah. Izhaara wal fakkaata wal faalleessaas. Akkuma ammaas idghaamaa wal fakkaatu waliis faalleessuun jennu. Waan san nuuf ibsuuf deema jechuudha fuula kanarratti. Bakka tana sirriitti haa laallu akkaan hubannaa izhaaraa fi idghaamaa fi ikhfaa garaagarummaa isii irratti siif ibsi. Harfiin hoggaa izhaaraa hogguu ja'amtu iddoo irtifaaca tokko moo irtifaaca lamaan ja'amti? Faraqa lama kaati moo bakki dubbiin irraa ja'amtu sun faraquma takka walirra ja'amti? Faraqa lamaa jechuudha. Izhaara keessatti faraqa lama amma akkuma dubbatu jiru hum fiihaa hum fi adda adda jechuudha. Bakki miin bakki faa faraqa lama dubbatte jechuudha. Sagaleen qubee jalqabaa alharful awwal qubee jalqabaa sagaleen isii mul'attuudha moo mul'attuu miti? Kanaaf maal kaa'e sawtuhu zaahir jee kaa'e izhaara kun amma. Sagaleen qubee duraatis mul'attuudha. Irtifaa'anii yookaan hangi isiin dubbatamtus faraqa lama kaatee iddoon dubbiidhaa sossootii jechuudha. Tokkoffaa izhaaraa kanaan irraa baane. Ikhfaa biraa haa dhufnu. Ikhfaani qubeen ikhfaa godhamtuu fi ta isiin keessatti ikhfaa godhamtu yeroo takkatti dubbifamti moo yeroo lamaan wal jala dhawamti? Yeroo takkatti dubbifamti. Irtifaaca tokkoon moo irtifaaca lamaanii? Irtifaaca tokkoonii jechuudha. Fakkeenyaaf tarmiihim bi himbi himbi wayanne faraquma takkatti miimii fi baa walirra jennee hunnaasaa qofa ikhfaa ta'uusaa mul'ifne. Akkasii miti? Irtifaacni tokko moo lama jechuudha? Takkaa jechuudha. Sawtiin qubee jalqabaa tan miim tarmiihim bihijaaratin hoggaa jenna. Sawtiin yookaan sagaleen qubee duraa san kan miim mul'attuudha moo dhokattu? Mul'attuudha moo dhokattu? Mul'attuudha jechuudha. Dirree teessee jechuudha. Tarmiihim dirree teessee sagaleen isaa. Kanaaf sawtuhu maal jeen? Zaahir jee barreesse jechuudha. Fil idghaami idghaama dabarramma. Idghaamni hoggaa dubbatamu irtifaaca tokkoon moo irtifaaca lamaa? Fakkeenyaaf min ladun ladunhuudha. Nuni saakinaatu malaan keessatti idghaamte haa jennu. Mil kallattiin nama laamii kun maal? Laamii kanaa fi nuuni yeroo takka ja'ama moo irtifaaca tokko moo irtifaaca lama? Irtifaaca takka fa'a. Mil kallattumaan karaa laam dabarre waan taateef irtifaaca tokko jechuudha. Irtifaacatiin waahidatiin jee barreessa. Sagaleen qubee jalqabaa mul'attuudha moo dhokattu? Nuuni suni. Mil funyaan fi afaan keessa ni jirti. Gara kamitti jijjiiramte? Gara qubee lammaffaatti jijjiiramte. Kanaaf maal jeen? Tahawwala ila thani. Milla sagaleen qubee jalqabaatis hin jirtu. Qubeen duraa hoggaanii fi izhaara godhamtuu fi ta keessatti izhaara godhamuun taates dubbatamtu irtifaaca tokkoon jedhamti jechuudha. Akkaataa kanaanii adda siif baase amma akkaataa izhaarri maalummaa isaa, ikhfaanii maalummaa isaa, idghaamni maalummaa isaa ta'uusaa. Ol deebisi gadi hin deebi'uchiisin. Waan wal fakkaatuunii fi waan wal dhabuun qabaa jenne. Akkasuma idghaamaa wajjiinis izhaaraa wajjiinis ikhfaanii waan wal fakkaatu waan wal dhabuun qabaa jenne. Laala halluu samii fakkaatu tanaan kan halle waan ittiin izhaaraa wal fakkaatu. Sawtuhu zaahir qubeen jalqabaa mul'achuu sagaleen qubee jalqabaa mul'achuu keessatti eenyu wajji wal fakkaata? Izhaaraa wajji wal fakkaata ikhfaanii. Akkasiimi maalii wajjiin izhaara ammaas wal dhabaan? Maalirra wal dhabaan? Irtifaaca tokkoo fi lama ta'uu isaaniirra wal dhabaan. Bakka takka wal ta'ee bakka takka wal dhabee jechuudha izhaaruma. Lammaffaa irratti guuga buunu idghaamaa wajji ikhfaanii akkamii wal ta'a akkamii wal dhaba jennu qalama diimaa lamaan kanaa wal ta'e. Halluu diimaa lamaan kanaa wal ta'e. Irtifaaca tokko ta'uu isaaniitiin wal ta'e. Sagaleen jalqabaa mul'achuu fi mul'achuu dhabuu keessatti wal dhabeen idghaamaa wajji. Idghaamni sagalee qubee jalqabaa akkam godha? Guututti lammaffaa irra jijjiira. Izhaarri ammoo ikhfaanii ammoo maal godha? Ni mul'isa. Kanaan wal dhabeenii. Akkaataa kanaanii itti yaaddee gallallaaltee fuula kana yoo addaan baafatte garaagarummaan izhaaraa, ikhfaa'aa fi idghaamaa. Sin dhibu jechuudha, akkuma siif ifaa. Kanaaf fuula kana sirriitti ilaaluu qabdaa jechuudha. Faayidaa, bu'aa. Mallattoo bu'aa dubbachuu hoggaa faayidaa jedhe bucufaa maal jenneen, mallattoo waan silaa darsii asii olitti dubbannee tana Qur'aana irratti ittiin beektu dubbataa jenna. Calaamatu idgaam miimi saakina. Eega idgaama miimii saakinaa kanaa fi izhaaraa fi ikhfaa'as bakka takka dubbatee fixee booda mallattoo isaanii seenee maanta kitaabti. Mallattoon Qur'aana irratti ittiin beektu idgaama miimii sukuunaa maal jedhe? Tajriiduhaa, sukuuna kana, miimii tana qullaa godhuudha. Minas sukuuni, suknaa silaa zaahiraa mul'atturraa qullaa isii godhuudha. Watashdiidul harfi taalii, qubee itti aantee dhuftu shaddaarra barreessuudha. Qubee itti aantu irra shaddaan jiraattu, qubeen miimii sukuunaa sanirra sukuunni zaahiraa mul'achuu dhabu. Mallattoon tun maali? Mallattoo qubeen tun idgaama ta'uu isii ittiin beektu. Laalteetuma ittiin beekta. Lakummaa hoggaa innummaa miim sukuunaa zaahiraan qabu. Miim lammaffaa ta'u shaddii qaba. Maa lahum min Allahi hoggaa jennu miim jalqabaa sukuuna zaahiraa irratti nagartu. Miim lammaffaa ta'u maal qaba? Shaddii qaba. Mallattuma tanaan laaltee miim kun miim sukuunaa kun murtii isaa maal jetta? Idgaamaa jettaa jechuudha. Faayidaan lammaffaa miim sukuunaa yeroo tam Qur'aana irra laaltee ittiin beektu ikhfaa ta'uusaa. Ikhfaa ta'uusaa yeroon ittiin beektu miim sukuunaa mataa isaatiif sukuuna dhabuu, qubeen itti aantulleen shaddii qabaatuu dhabu. علامة الإخفاء الميم الساكنة في ضبط المصحف تجريدها من السكون مع عدم تشديد الحرف التالي. قبين ميم سكون ظاهرة دبودا في قبين لما فا shaddii qabaatuu dhabu jechuudha. Garaagarummaan amma mallattoo idgaamaatii fi ikhfaa maali? Qubee lammaffaa biratti jechuudha. Shaddii qabaatuu dhabuu isii biratti. Shaddii qabdii qubeen ikhfaa, shaddiin qabdu jechuudha mallattoon isii. Tarmiihim bihijaara. Dhugaa jennummaa miimiin sukuunaa maal hin qabu? Sukuuna hin qabu. Baan boodarraa shaddii ni qaba. Kana laaltee ni beekti jechuudha. Isii miimiin sukuunaa kun ikhfaa ta'uusaa. Miimiin sukuunaa ikhfaa jettaan jechuudha. Maalirraa beekte? Mallattuma Quraana irratti laaltee gartu kana. Wamaa hum bimu'miniin hoggaa inni miim sukuuna ni qaba. Baay'een itti aanuu shaddii hin qabu jechuudha. Kanumaan laaltee beekta akka inni maal tahe, ikhfaa'a tahe jechuudha. Faayidaan sadaffaadha. Mallattoo izhaaraa tan miim sukuunaati. Mallattoon izhaaraa tan miim sukuunaa qubimmaan duraa sukuuna zaahiraa qabaachuu. Miimummaan sun, miimummaan silaa jalqabaa ka sukuunaa kun sukuunni zaahiraa kanii fi khafiifirraa fudhame haa tuqaan qabne gubbarra ta'a jenneen sana. Sukuuna kun asirra jiru, mallattoo diimaa, halluu diimaadhaan kakaa'ee jiru kana jechuudha. Sukuunni kun maal ta'uudha? Miim irratti katabamee jiraachuu, barreeffamee jiraachuudha jechuudha. Kanarra garraan miim irratti miim kun maal ta'uu isaa beeku? Izhaara ta'uu isaa beeku. Waan biraa takkaa hin barbaadu. Miimuma kanarra sukuuna barbaaddaati. Miim sukuuna irratti agarraan maal jettaan? Izhaara bas irraa baate jechuudha. Hum fiihaa am lam laali, isa cufarra maaltu jira? Sukuuna zaahirarra jira. Am lam tundirhum laa yu'minun, akkasii jechuudha. Amma mallattoolee isaa kan adda baafachuuf kallattii maal jettaati? Cunfitee goonii fi gabaabsinee qabannu jechuudha. Mallattoon miim laallattaati. Miim sukuuna dhabnaan qubee itti aantu laalta. Qubeen itti aantu shaddii yoo qabaatte maal qaba? Mallattoo idgaamaati. Ammas miim sukuuna dhabnaan miim laalte, miim sukuuna irraa dhabde, qubeen itti aantus sukuuna shaddii dhabde, maali? Mallattoo ikhfaatii baatirra. Miim laalte, sukuuna qabaannaan maal inni? Mallattoo izhaaraati. Akka kanaan irraa baataa jechuudha. Mata dureen itti aanu maal jedha? Abrazul akhtaa allatii tahduthu cinda nutqi ilmiimi saakina. Dogongoroota mul'atoo kanii fi hoggaa miim sukuunaa kun dubbatamu argamtuu jedha. Tokkoffaa irratti ixaalatu zamani lgunna, dheereessuudha yeroo gunnaadha. Ziyaadatan anil maxluubi, haga isiin silaa irraa barbaachisu ol dheereessuudha, cinda idhaariha, hoggaa isiin idhaara. Hoggaa idhaara yeroo waa xiqqoo qabdi. Itti dhufuuf jiraanne yeroo isiiti. Yeroo isii sanii ol dheereessuun dogongorra. Fakkeenyaaf an'amta alayhim, agartee, an'amta alayhim, miim kanarra daangaa ala miim gunnaa irra turu jechuudha. Dogongoraa jechuudha. An'amta, an'amta akkanuma jechuu qabdaa jechuudha. Lammaffaan taqsiiru zamani lgunna, gabaabsuudha yeroo gunnaadha. Cinda idgaamihaa aw ikhfaa'ihaa. Hoggaa idgaam gootu yookaan hoggaa ikhfaa'a laal. Isaan lamaan kun gunnaa dhedheertuu qaban jenneen. Izhaarri ammoo min gayri ziyaadatin fil gunnaa jenneen. Akkasimi? Kanaafi hoggaa izhaaraa dheereessuun dogongora. Hoggaa ikhfaa'aa fi idghaamaa gabaabsuunis dogongoraa je. Naxwu fakkeenyaaf lakummaa jechuu qabdu lakummaa kasabatuma jedha. Lakummaa kasabat agartee walakummaa kasabtum daddafee bira dabarsuun kun dogongoraa jechuudha. Fa'idaa hum bisaahiraa jedha. Fa'idaa hum bisaahira hum bi akkuma nama qubee izhaaraa qara'u jechuudha. Sirrii miti jechuudha. Hum bisaahira lakummaa akkasii godhuu qabaa jechuudha. Sadeessaa irratti dogongorii tarku furjatin banaa dhiisuudha. Bayna shafatayni jidduu hidhii lamaaniitti cinda ikhfaa'ihaa hoggaa isiin ikhfaa'a akkuma dogongor wahuwa amrun muhdathun jedhe isiin dubbii guyyaa keessaa dhufe bid'aadha baasa guyyaa keessaa dhufe jedha. Seenaa akkaataa isiin itti dhufte ammoo darsii miim saakinaa biratti bal'inaan dubbannee dabarsinee jirra. Namni kanarraa akkaan qofuu barbaadu Dr. Eeman waa'ee kanarratti deebi'ee caqasuudha danda'a jechuu bal'inaan illee irraa hubachuudhaaf akkaataa isiin itti dhufte YouTube irratti naqee argachuu ni danda'a. Waa'ee miimii saakinaa irratti barreeffatee jechuudha. Naxwu fakkeenyaaf dogongorri sun kan akkam jennaan banaa jidduu dhiisuun sun. Tarmiihim bihijaara. Him bi. Kana qofa biratti miti min bacdi sitti dhufuu jiran akkas jedhan min bacdi sunis dogongorumaa jechuudha. Tarmiihim dogongora jechuudha. Tarmiihim bihijaara. Dhiyoo waliin maxxansitee jechuu qabdaa jechuudha. Afuraffaa irratti dogongorri إخفاؤها عند الواو أو الفاء. إخفاؤها أين ميم إخفاء قدودا عند الواو أو الفاء. واوي في فاء برت مال قدودا إخفاء قدودا كنيس دوغنغورا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا عليهم ولا هم أصول من تنيدي هم ولا جا سري متي عليهم ولا الضالين كسكروا هم فيها خيتشو قبو هم فيها جا هم في سري متي يچو هم فيها akkasi qara'uu barbaachisaa. Insha Allah darsiin itti aantu mata duree if danda'a murtee nuunii saakinaatii fi tanwiinaa darsii itti aantu irratti itti fufna. Har'a asirratti nurraa wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi.